الحمد لله معز أوليائه ومحب صحابة نبيه ومخزي شانئيهم ومن قلاهم، والصلاة والسلام على نبيه المؤيد بالبراهين والمعجزات وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى الصحابة الكرام الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، وصحابة النبي صلى الله عليه وسلم متفاضلون. Obboleeyyan kiyya، eega sahaaban nabii keenyaa sadarkaa qabanii jechuu ibsine، isaanuu tokkoomi wal caalan sahaaban nabii keenyaa. Rabbi qur'aana isaatiin akkana jedha: لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل. Tokkoo miti، walin qixxaawii sinuma keessayyuu jedhaan. Sahaabaa rasuulaa baane warri sulxii Hudaybiyyaa dura qabsaa'ee sadaqatee fi warri waggaa jahaffaa sulhii Hudaybiyyaa duuba qabsaa'ee sadaqatee dalagate walin qixxaahu jedhaan. وخير هؤلاء الصحابة عشرة. Irra caalan sahaabaa nabi Muhammad itlaaqatti nama 10 ذكرهم.